raawwatanii waggaatti yeroo 3-4 hamma 5-6tti baasaa tureera. Kan ammoo soba namni jedhu yoo jiraate liistiidhaan gabbaasuun kan danda'amudha jechuudha. Qorannoon eeggaddatti amma odeeffamu kuni ololaaf warra mammas keessaa dhibbeetumu kana gargaare innis immoo fayyadaa yoo jenne waan fayyaduu hin qabu. Maaliif hin fayyadne beektu? Godina miti aanaa miti godina miti ganduma akkuma ganda tokko keessaati ololli kun yookaan immoo qorannoo jedhanii kan gaffidan kuni waan naannoo tokko keessaati. Naannoo tokko keessatti osoo hin taane waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa hunda keessatti gad dhaabbatee sirna kana dura dhaabbachaa akka jiru immoo uummati Oromoo biyya sana keessaa hundumtuu sitti himuu danda'a. Qorannoon biyya sana keessatti geggeeffame Oromiyaa hunda keessatti geggeeffame immoo iddoo tokkotti geggeeffame sana sadda baafachuu dandeessa dubbiin akka dhugaarraa akka fagoo akka tahe ibsi bahee jira himamee jira. Isa sanaaf olola keessanii fi kun waan waraana kana miidhuu fi yookaan hawaasa Oromoo amala isaa badaa yookaan ammoo jibbiinsa biyya kana jibbiinsa saba biraa qabaatee osoo hin taane mirga isaa warra falmataa jiru kana waan mataa isaa gadi qabu hin qabu jechuudha. Naannoo san keessatti yeroo qoratanii bilbiluma odeeffannoo nama 3-4 hin caalle keessatti odeeffannoo akka fedhii isaaniitti argatan gabbaasanii maxxansanii malee uummata Oromoo biratti kun fudhatama hin qabaanne jechuudha. Isa sana ammoo osoo hin taane amma nuti qabamuun qabata. Miti qabaddu senalii. Yaa. Caffeetti fufi. Daqiiqaa 5 si hafeetti fufi. Amma daqiiqaa kiyya gaa. Itti fufi. Adam naaf haa himu obsati. No, rakkoo miti itti fufi. Amma kan hin jechuu barbaadu irra guddaan isaa nama jala dubbachuu yookaan mi'uutii qabachuudhaaf beekuunis gaariidha. Kanan jechuu danda'u uummati Oromoo yookaan ammoo waraanni bilisummaa Oromoo jedhan kuni Oromoonis sirna kanaa wajjin wal ta'uu dadhabeeti moo sirna kanatu uummata Oromoo hin barbaanne. Sirni kun Oromoo akkam godhaa jira. Fakkeenyaaf warra Eertiraadhaa dhufanii araara akkamii keessa turan akkamittiin nagaadhaaf dhufan moo achirratti hidhaa seenuu dhufan moo dorgomanii biyya kanaan akka biyyattii lammii biyyattii keessaatti jiraachuudhaaf dhufanii mana hidhaatti galan moo jiraachuu danda'ani. Kana lamaanuu hin dandeenye jechuudha. Sana asitti waraanni dhufe hoo bakka argatee waraanni isaan hiikkachiifamanii abbootii gadaadhaan hiikkachiifaman galan warra jedhaman bakka argatanii mariin eeggatas taasifame hoo isaanuma sirnuma kanaa wajjin taasifamuudhaaf ture Oromoon yeroo sana keessatti waraanni isaa akka addunyaan isa beektuu fi naamusa akkamii akka qabuu fi maaliif akka qabsaa'aa jirullee marii sana booda beekamuu danda'e waraanni kun. Maaliif beekamuu danda'e akka saba isaatiif dhaabbatee qabsoo dhugaa akka godhaa jiru wanti inni deemaa jiru kun immoo waan Abiyyi faan irratti maxxansan akka fudhatama qabaachuu hin dandeenye taasisee jechuudha. Fakkeenyaaf waan biyyattii keessatti maqaa jibbamu faannoon badii balleessaa jiru waraanni bilisummaa Oromoo badii sana kan balleessaa hin jirre Abiyyi faa biratti kamtu fudhatama qaba faannoo fudhatama qaba jechuudha. Faannoon isaanii wajjin warra hojjetee kan argamu terroristii jedhanii waraana bilisummaa Oromootti maxxansuudhaaf kan yaalanii addunyaan isaanii fudhachuu dhiisuun harkatti fashaleessuun harkatti laaffisuun hamma isaan nurkaa fudhadhaa kana irratti labsuu qabnaa jedhanii hamma isaan gabbaasanii itti himan tokkotti deemaa turanii jechuudha. Garuu fudhatama dhabeef akka isaan yaadan sana ta'uu hin dandeenye jechuudha. Wanti ati siyaasadha jettee biyyattii keessatti hojjettu bara kana keessa addunyaadhaa wajjin walitti deema kontaaktii yookaan ammoo teknooloojiin guddateera waan ta'eef namni akka barbaadetti saba biyya tokkoo hacuucee mataa gadi qabee akka fedhii isaatiitti irra taa'uu hin danda'u. Maaliif hin dandeenye? Akkuma isin amma jettan kana dhugaa sanatu. Nigaa caffee. Mee dhaabbadhu mee. Lafti soomana. Abbaa guddaa waan afaanii qabu hafitan. Waan afaanii qabdu fitan. Eebitadhu. Yaa inneen xumuradhaa hin jarjarin. Maalitti jarjarta asuma jirta? Ayyee. Kanaaf dubbii ololaa oofuun gatii tokko hin qabu. Inni amma kana oduu sana wanni odeessanii fi sirna kana warra bira dhaabbatuu fi olola sanaaf isaaniif tole malee wanni qorannoon geggeeffame dhugaadhaan qorannoon geggeeffame hin jiru. Bilbilaan taasifame jennee isinitti himnee ibsi bahee ture wanti dhugaa takka illee hin jiru. Kanaaf akkasii quba qabaadhaa. Akkuma sila isiniin jedhe egaa baduun akkas tahee ture jedhanii ololaa oofuun sun barbaachisaadhaa miti. Oduu kana bu'aa takka hin qabu oduun kun.